Taayyeen nama gaarii wallaahi taayyeen danda'a nama gaarii. Nama kana hin beektu gukkatti alaa ilaalte nama namni hamaa gaarii fakkaatu hedduu jira namni gaariin hamaa fakkaatu hedduudhaa jiru. You never know. Including Hangaasaa Ibrahim. Hmm? Nama hamaadha fakkaataa nama nama gaarii. Wamatti amnu san dhugaan godhanne wamatti amnu san irraan deebi'u. Rakkoon hangaasaadhaa zigaal hin qabu waan itti garagale san lubbuudhaa abbaa malee waa itti immoo godhe gartee. Kasan rakkoon isaa malee he is not bad nama hamaadhaa miti. Ilaalchiin duraan qabaachaa fi ture anuu seedaa mucaan kun nama hamaadhaa miti nama hangana akka gaariiti. They all welcome me. They all welcome me dhugaa dubbachuudhaaf. Eh? Lakki ani ilma isaa hin taane ani oppidoon taane jara keenya. Nin qoosa yeroo garii malee ani amma jaarma tokko illee hin jiru. Oppidoodhaa sii miti, ABOdhaa sii miti, wanta keessa hin jiru maan tana. Amma siyaasaa dhiisee misa wayi. Namni waan siyaasaadhaaf na bareef akkatti bakka na kaa'u dhabee kun oppidoon na geessaa ka oppidoo keessaa fuudheetti ABOn na geessaa ABOn fuudheetti caffeen kaafaa'oo ta'uun dhabeetti waan siyaasaa wal barreef siyaasa ala waan hin jiraatu sitti fakkaatu mi? Jedhee no miti. Qaama siyaasaa tokkollee wajjin hin jiru. Eh, Hangaasaa siidaa dhaaba jettee yoo hin jiru. Oo taa'e oo taa'e waan dubbatee taa'e. Taa'e taa'e waliin na buusin namaa taa'e. Bar marroon faa Itoophiyaadha jara keenya. Daawit Ibsaa Itoophiyaadha. Joowar Itoophiyaadha. Abiy Itoophiyaadha. Hundi Itoophiyaadha walii galan. Siyaasaa keessatti duubatti hin hafinaa. An waan takkaan amana dhageeffadhaa. Waan takkaan amana. Akka gaariitti tonni amana maali beektanii? Oromoon wal nyaachuu hin qabdutti hin amana. Kana booda Oromoon qawwee walitti dha'uu hin qabdu jetti hin amana. Qawwee walitti dha'uu hin qabnu. Maaliif? Uummata keenyaaf kana booda wanni kanaa ol jijjiiramaa hedduun hin jirtu. Hedduun hin jirtu. Hundinuu garaagarummaa takka illee hin qaban. Itoophiyaan Itoophiyaadha. Oromoon mirga irra qabdu kanaa ol ni harkattii jee yaadu yoo gartee gaa gareen takka deemtee gareen takka bakka bu'uun Oromoodhaaf waa jijjiirte hin beeku. I do not expect any hin jennan. An bar taniin jee irraa kaase hangaasa taniin jee irraa kaase caffee nu ganteeraa. I don't know, yeah, but it's, you guys are so funny. Eh? You guys are so funny. I want takkaan amana dhageeffadhaa. Waan takkaan amana. Akka gaariitti tonni amana maali beektanii? Oromoon wal nyaachuu hin qabdutti hin amanu. Kana booda Oromoon qawwee walitti dha'uu hin qabdu jetti hin amanu. Qawwee walitti dha'uu hin qabnu. Maaliif? Uummata keenyaaf kana booda wanni kanaa ol jijjiiramaa hedduun hin jirtu. Hedduun hin jirtu. Hundinuu garaagarummaa takka illee hin qaban. Itoophiyaan Itoophiyaadha. Oromoon mirga irra qabdu kanaa ol ni harkattii jee yaadu yoo gartee gaa gareen takka deemtee gareen takka bakka bu'uun Oromoodhaaf waa jijjiirte hin beeku. I do not expect any better change than what we have now. Dhugaa dubbachuudhaaf akkas ta'e amana. Ammaasii akkas ta'e amanuun mirga kiyya jechuudha. Si galee akkasii yaaduun mirga kiyya. Eenyuun galee eenyu galee jara keenya rabbi jaate. Anduraa isin abaa'oodha? Hai anduraan abaa'oodha? Mee eenyuun gale mee dhaaba kamiin galetti himaa? Yoo duraan ABO'n teessan ABOdhaa miti. Yoo duraan OPDO teessan OPDOdhaas miti. Ammaas miti. Namni tokko gane kan jedhamu yoo waan takka keessa ture yoo amma saba faa gane. Saba Oromoo faa yoo hin ganin maan tana. Oromummaa ofirraa mulqee an Oromoodhaa miti kana booda kunoo lafee cabsadhee Amaara galeetiin jira. An Amaaraweetiin jira yoo hin jee sabummaa kee galeetiin saba biraa ta'ee jechuudha. Yooniin amantii Islaamaa dhiisee masqala hidhadhee deeme Amantii Islaamatti kafreetiin kiristaana tahee jechuudha. Gantuudha jechuudha. Gantuu Islaamaa ta'an jechuudha gosan. Yoon Oromummaa gane gantuu Oromoodha ganee jettan maalummaa isaa ganee maalummaa dhugaadhaa ganeeti ifa amaareessee yookaan Islaamummaa irraa garagalee kafaree si galee si galee wayi gadaa yaa kiyya yoomumaan ani Ingilishii akkatti haasawaa maasha Allah. Ingilishaasu jiraa hoo? Afaan Oromootiin yoo kiyya ani Itoophiyaadha jee haa caffee. Haye ani Itoophiyaadha silaayis silaayisan atees ati Itoophiyaa miti bar marroon faa Itoophiyaadha jara keenya. Daawit Ibsaa bar Itoophiyaadha. Joowar Itoophiyaadha. Abiy Itoophiyaadha. Hundi Itoophiyaadha walii galan. Siyaasaa keessatti duubatti hin hafinaa. Wanni Itoophiyaa diinaa sun amma Oromoo keessaa dhaabbattee jirti. ABO'n dhaabdee jirti. OPDOnis Itoophiyaan teenyaa jechaa jirra. Amma hundinuu Oromoon hundira walii galte qotee bulaan keenyaas barataan keenyaas Itoophiyaan tunuu teenyaarra walii gallee jirra sana. Nama madachiisu jira. Mee eenyutu Oromiyaa jammaan tana dhaabni Oromoo dhaabtu Itoophiyaa ishee jira. Eenyu jabee nutti hima. Mee eenyu ja'a? Marroo ja'a? Marroon Itoophiyaa ja'a Oromiyaa ja'a? Indaataasiquun. Oromiyaan bartan keessa jiru ni qabna. Garuu qabsoon teenya ol guddattee karaa Itoophiyaa dhaqxee jirti. Karaa Itoophiyaa dhaqnee jirra jechuudha. Si galtee? Ati shanee keessaa galtee PP taatee takka takka shanee ta'e hin beeku. Shaneen hin tame. Shaneen tame. Nuti Itoophiyaadha. Nuti lammii Itoophiyaadhaati. Yoo jira keenya maal taatan? Eh? Nuti lammii Itoophiyaadhaati. The first of Ethiopia. Yeah, of course. We are all Ethiopians. You get it? I'm not Ethiopian actually. I'm American. I'm an American. Jijjiiradheen jira. Lammummaa amma diidunaa jijjiiradhe. Weerra. An Ameerikaadha. Oromiyaa wanni hin jiru bada dhaloota bada waan fiiti irraan kaniif malee ani amma lammummaa biyya biraatiin qabaa. Yooni duulli Ameerikaa dhufe Ameerikaadhaaf lolee du'a malee Oromiyaadhaaf hin du'u. Sigalee tana jiraachiftu rabbii gahitti biyya irra jiraadhu biyya Ameerikaati biyya abbaa qabdu. Sigala namni keenya as taa'etti qabsoo jira ija qabsoo Ameerikaa taa'etti qabsoo goona maarree biyya teenya jaa. Beekadhaa gaafa Ameerikaa dhufnu kakanneeti harka ol qabnee faranjii harka ol nu qabsiiftee wallaahi an biyya tana malee hin beeku. Yoo duuti dhufte biyya tiyya Ameerikaadhaaf ni wareegama. An Ameerikaa dura biyya takka illee hin aansu. Tana malee hunoo rabbiin na harka kitaaba qabattee tana malee rabbiin na harka biyya biraa takka illee hin qabu. Jettee kakattee bar hogguu lammii taatu Ameerikaatti ni kakatta harka ol qabdee ni kakatta jechuudha. Kakuun beekadhaa amantii hundatti eegeen kadhatee kakatte kakuun kakuu beekadhaa. Ameerikaa malee biyya hin qabu kakattee jirta. Galee nuti immoo Oromiyaadhaaf hogguu dubbannu yookaan hogguu Itoophiyaadhaaf dubbannu siyaasaa Itoophiyaatti hogguu yaada kennannu yookaan siyaasaa Oromootti hogguu yaada kennannu we are like outsiders. Galee ummata keenya, ummata dhiiga keenya, lammii keenya, dhaloota keenyaa miidhamaadhaa jira. Isaaniif sagalee taana malee mee warra alaa ammoo wayii hoogganna maal jiru kana mee nam tokko an joor wanni hin quudheef waa takkaaf hin quudheef joor waa takkaaf hin quudheef dhugaa dubbachuudhaaf lammummaa Ameerikaa lafa kaahee dhaqee Itoophiyaa galuu isaa hin quudheef an dila joor qabsoo godhee dila maal jiru kana hin quudhineef takkaa gaafni hin quudheef gaafa inni paasapoortii Ameerikaadhaa gurraacha kana lafa kaahee paasapoortii Itoophiyaa diimaa san fudhate. Pop, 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 pop. Mucaan kun dhugaa murataadhaan jedhe. Dhugaa murataadhaan jedhe mucaan kun dhugaa dubbachuudhaaf. Hagasummaan dhugaadha. Hagasummaanuu jiruu bareedduu Ameerikaadhaa tana. Jiruu waan feete haasofte waan feete nyaattee, waan feete uffattee, bakka feete jiraattu tana. Biyya paasapoortiin siidhaa addunyaa tana guutuu irratti kabajaa qabu. Biyya waan feete dalagattee yeroo hundaa'uu yoo atummaan nama taate jiraattu. Tana keessaa namni paasapoortii gurraacha kana lafa kaahee diimaa Itoophiyaa san fudhachuun uuyi anama san hin godhu. San hin godhu. Abiyyuu ijoolleen isaa paasapoortii asii kana qabdi. Kana qabdi. San hin godhu namni qabu hin jiru. Achitti Jowaar ni hin quudheef dhugaa dubbachuudhaaf ni hin quudheef. Dhugaa dubbachuuf ni hin quudheef hedduu. So nuufi isin waan wali qabnu hedduun qabnu. Dhiiguma wali qabnaa, lammummaadha wali qabnaa. Biyya dur qabaa dur biyya takka wali qabaachaa turre ammaa miti. Isin galee jira keenya. Duriif biyya takka wali qabaachaa turre. Nuufi uummanni Oromoodhaa ka biyya jiru durii biyya takka wali qabaachaadhaa turre amma biyya adda addaa qabna. Isin galee nuti warra akkuma namni gariin maqaa amaaraa baafatee amaarutti nutis warra gartee dheeysee gosa lallabate jechuudha. Nutis abbaan tana warra gosa lallabate eenyutti faranjitti barkasi warri biyya faranjii jiru kun cuftinuu warra faranjitti gosa lallabatee faranji galee jiru jechuudha. Wanni kun aadaa Oromoo keessa jira. Garuu aadaa Oromoo keessatti Oromaan dawwalaa nama gubbaan na dawwale. Hidha geessine hidha geessine namaan na dawwalee bule. Hidha geessu ol deebi'a. Hidha geessu iddoo muree ture si'a. Iddoo muree yoo maal ta'e iddoo muree deebi'e amma dhageessu dhageessu amma. Haa Toofiq Abdallaa keef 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 saabii maaliin jirta? Mirqaan awoo sii fi maadhichoo iddoo nagaa.